Duuba amma ati viidiyoo san galakkisutti hin gaabbine. Haqa himi. Eh? Hin gaabbine. Viidiyoo kan lakkisu immoo. Haqa himi amma obboleetti qabda. Boru duniyaa boru jirra bakka yoom duunaan beektu jiru addunyaa tun haga xiqqaadha. Obboleessa kiyya. Haquma himi. Gar tokko ittuma yaalee ittumaan godhe, maaliif seetonni an godheef. Ustaazni kun gaafa akkana gadi baatee jette safara intalatti tanaa hin bahu. Dhagaa jirtaa? Nan dhagaa. Safara mi'atti tanaa hin bahu. Ani ammoo mucayyoo tanaan hin fedha. Nama biraa hojii waan balleessine, ani hojii waa balleessisa waan ta'eef tiyya ta'uun isii waan hin oolle kan jedhudha. Kanuma bakka kanuma lamaan osoo nama biraa hojii taate wanni isii wanna godhuuf tokko illee. Okay. Namni biraa yoo akkanatti gabbaase yoo ammas. Ati amma tiyyaa amanee bakka tana boodas. Yaa abbaan fedhe gabbaasaanii. Yoo namni biraa gabbaase yoo. Anka maali jiru? Huh? Anka maali jiru? Abbaan fedhe gadi baasaanii. Hattoo hattoo hatte yaa'u moronni moroda muraa jennaan goofaan haaraa daraan kan itti Oromoo. Zamanul aakhir wallahi lazim. Sanumaan sattarattee bar sheekan sisee baran. Na wallahi sheekaa miti. Sanu qaadiraani kaa ishii irraanii kaja jittaa argitu. Duuba gaafa akkatti wal dila kana mara akkatti san durallee wal beektan ta'e gaafa ishiin nikaa hidhattu maaliif itti dhiiftaati? No, tap tap gochuun ni kaase boo. Huh? Wali gadi yaa'uun dheengadduma. Iyo. Wali gayyaa'uun dhengadduma. Akkuma dhiyoo jechuun akkuma isaan walitti dabalaman malee achi dura hariiroon tap tap hin jiru. Qoy, tap tapiin ollaanaa tun maal qabdi? Qoy, tun wal maraachuma taati yaa. Mee abdii culullee gaafa dhufe. Hagan asir wanni haasoo kana shakkii biraa keessa seennee jirra jechuudha amma nuti amma. Haalli kun hin dubbin numa badde. Warra eessa daad? Dhalootaan. Akkana si godha jedhe kana. Ani dhalootaan gosti tiyya Oromoof Oromiyaadha. Balbalti tiyya Arsiidha. Warra Arsiiti. Ana amma kun Arsiin kun jaartii namaan dhiistu jettan kun amma wallaahi. Wallaahi. Arsiin jaartii namaan dhiistu duraa kanaan beekamne wallaahi. Akka Arsii bakka odo Arsii bakka hin buutu, ati leebadhaati Arsii bakka hin buutu dhiisan. Ani hattuudha. Yaa, ati hattuudha Arsii. Kutaa kamiinuu saba kamiinuu bakka hin bu'u. Arsii baay'ee kasi jaalatu qabdaa. Arsii baay'ee kasi kabaju qabdaa. Ummatoota baay'ee qabdaa. Viidiyoo as hojjette irrattu gara tokko natti tolte. Maal natti tolte? Isin warri Kanaadaa jettee kaate, ati gurbaa warra Kanaadaa walitti qabuuf taatee kaatee dhiiste. Walitti hin qabin. Yaa, walitti hin qabu. Walitti hin qabin nama. Kutaan illee hin deemin. Yaa, kutaan hin deemu. Ani amma kutaan illee hin deemu siif illee taanan. Daasibooraallee walitti hin qabin. Wanni an siidhaa ammoo daasibooraallee walitti hin qabin. Daasibooraan gaggaarii jira, nama gaarii jira, nama namaaf yaadu jira, nama nama gargaaru jira, nama laal bultii fi caalaa bultii namaatiif dhimma mufaatu jira. Nama baay'ee jira tamu keessa dhaamsaan si dabarsa. Hin beektaa, atillee nama social mediaati. An si ol hin beeku, nama walitti hin qabin. Yoo na rakkatte illee anuma qofaa kiyya boolla qotii ilaali. Dhukkee narraa kaasisiisi. Waan feete godhe. Ummata walitti hin qabin. Daasibooraa maqaa kiyyaaf jecha daasibooraa maqaa ittiin dabalee. Warri Kanaadaa kun maallaqa 3 miliyoona nyaatetti rabshaa nurra dhaabu jira. Maallaqa.